Deebii seera akka itti fakkaate. Deebii seera kanuma jechuun barbaade. Walumaa galatti. Okey, biiftuu amma gaafii kee muraa goona. Akka carraa sonaa kennite. Qoya. Carraa kee kan muraa goona doktora nama 8,500 si dhaggeeffataara. Dalagaa kana Dubaay boruulee deebitee banamti. Namni yoo qabaate kafalet yoo dhabe dogoggora ofitti rawaa barate dhiifama gaafate itti deebi'ee talallaqa. Wanti kun buddeena. Birrii isinyaa birrii talaloo badde caalaa sigalee maqaa keessan kabaduutu isin miidha jechuudha. Wanni kun maqaadha. Amma fakkeenyaaf miidiyaa kanarratti yoo argita waggaa 10 waggaa 8 warri na beekan asliin safuun beekuu nama arrabsaa jedhan malee yoo nama dhugaan jibtaate malee asliin hattu asliin kijiba nama jiru dhagaillee beeku argillee hin beeku jechuudha. Kijibuu fi hattuun wanni akka hannaaf kijiba namaan si diigu jireenya si diigu riskii si cufu hin jiru jechuudha. Nama arrabsi homaa rakkoo hin qabu. Si galee miti hin ta'u batta hin kadhatu. Laakiin hannaaf kijibni namaa gas si godha. Miskiina si godha. Hiyyeessa si godha. Diina si godha. Si galee biiftuuti. Kanaafi amma arfanuma amante nama 8,000 irratti amante kana birrii deebiftaaf moo Dubaay fidde. Yoo birrii deebifteef yoom deebiftaaf. Yoo Dubaay fidde immoo yoom fidda. Kana nu uummatatti nu himu. Ila asli asirratti ani durallee hiwaa kan sitti mira ijoollee waliigallee irraa barummaan dhufuma ajandaa na godhate malee duraa waliigallee xumurree jirra already kan mucattis kan mucas haala yanatta yoo jiraate kan mucatti dheengadha. Sila biiftuu ati nama biloo goote ana bira jiru jira bar jalaa kaasuu diddee kanaan hin dubbanne. Ilu na dhage takka. Mucayyoo akkaawuntii itti ergite san beeyta ammas. Mucayyoo amma akkaawuntii yeroo lammaffaa taphaaf jedhee itti erge jettu san beeyta eenyu kataate. Isiinatu bilooke. Maaliif bilooyte? Wanti bilookeef moo dhuftee nama afuraffaa kana keessatti moota biraati. Isheen tama mucattii amma eerpoortii mucattiin deebiteeti. Okey, maa waliin naasoo hin irree maa bilooyte jechuun karaa nan. Ilaalu lakkoofsa kaanii haga ammallee anuma bira jira. Annama tokko karaa mataa minuu kan wala TikTok miidiyaa qabu wantuma hundaan jechuu gara keessaa asirralee nama tokko hin bilooku abbaa fedhe waan fedhe onaan jedhe ilaalee sumaan jaalles. Jin isheen lakkoofsa jijjiirattee dhuftee sagalee jijjiiruu yaaltee turte voisii kaayii jedheen anillee barreessinaan tekstii miti voisii kaayii honte tenaa barreessaa tunaan gallee jedheen beekaatuma voisii naa keette funyaan akkana qabatte akkana nama manaa fiddaannaa jedhee waliin naasaa ture. Isiin akka ofiitti karoora isii waan garaa kiyya keessaa ba'u ilaaluuf. Atu nasa bulan taanu biiftu singalle bakka sanii miti. Habiibti ammallee dogoggorre. An darbee jira san biraati beekaanti ergee jettee isin namoonni godhu fulanne ayyaa asirratti Mucayyoo kana jalqaba birrii si gaafattu goote rakkoon awwala jiru kan isiin si himatteef waan san godhaa turteef jalqaba maalirraa wal lolta mucayyoo san. Tamiin. Mucayyoo mamma akkaawuntii dheengaddetti ergite tana maalirraa wal lolta tasii himatte tana. Tamiin booda. Beeytee mucayyoo amma akkaawuntii dheengadda taphaaf itti erge jettu kun nama sirraa birrii qabu bar. Kaati biloo goote nambara biraatiin si bilbilaa arteer mucayyoon. Sitti maa mucattee mucatti dheengadda. Awwala maa biloo goote ree awwalaa jedhu. Dura takkaa biloo godheen jiru kun haga mana bira jirti akkuma iskiriinshuut gootu iskiriinshuut godhee sun mul'isuu danda'ame. Ittiin haga mana bira kaleessaa sagalee naa qabaa ture. Nattis bilbilaa turte bilbila duraa ture. Kan dheengaddaati ammoo isii waan kan dheengadda haaraa isiin dhuftee na barreessiten ammoo hin biloo. Okay. Ayyee furmaata ishii duu agara biiftu. Yoo Dubaay fidde yoo fidda birrii yoo deemteef yoo deebita doktorii ta'e. Arfan amanti. Asli bar waliigallee irra jedhee barri bu'aan ijoollee ila mucattee duraaf kan jimmaa sanii jechuudha. Akka uummanni illee sirraa gadi bu'uu fi barammayna uummanni illee sirraa gadi hafu uummanni akka maqaa si arrabsaa ture kana keessatti yoo akkam guddate nama 3,000 4,000 sin arrabsine. Dachaan si dhageeffataara dhugaa kee illee yoo dhugaa qabaatte dhugaa kee yoo nama miidhaa jiraatte miidhaa keetu kana asirratti dhagaamaa jiru. Soo kanaaf arfanuma amante kana Dubaay yoo fidde yoom aga yoomitti yaa eeggatan birrii yoo deebifte hammam si haa eeggatan. Ila asli waraabadha maqaa wajjini nama afran sannuhimi waadaa seenii gabbu akkaf ummata hunda keessanuu ija tokkoon sirraadhaan biratti
kahat kamir amelle afanat tunanjeru bakka kare isin kamir amelle yesra guday no yagaranyachut yesra guday no doktor immo hundayu hamatas yalu no majiru nabirat yalamu duftari makajara arfani nudai dugada yo dubai fidde hammamitti yo devde hammamitti wallahi kaduga ako man da fasikaw doktor Wai asli. dubata cara kesan Nam afursi njemiti. Tokkocha dura walina soyne tumurre jir. maka tinggal be sarban maka yara Ismaili mi dok Tokko isaqedha. Garuu wanti beeku qabdu ilaale doctor. 50 wali deebisna wali galle rajolle kan. ijoollee biiftuu ijoollee biiftuu isaaqi tokko maqaan Yaa isaaq lammaffaa takka damma dureettidha. Itti migeen waan sitti asli. An birri jaraa 15 dha kan deebisuuf. Makanaatu durallee 50 ma isinii deebisan akkaawuntii ergataniiran asirra ol baanii madhatan malee jechuudha. dureetti disrespect nama godha namni birri ufii miliyoona kafalee arrafamuu qabu doktora dhiifama. Ila asli arrafamuu qabu. Isaan bar jechuudha. Doktora asirraa eegamuu miti miliyoona kafalamee namni arrafamuu qabu doktora. Asli. Saayidillee qabataa jiru disrespect nama godha doktora. Dureetti. Wallahi asli bar waan isaan daaran argaa jirta bar. Yaani wanta kanaan hinaan bar hin furanne. Sadafa. Najaati beekamu. Oy ame haji mahi sadafa. Abinna diisane biiftuun hageeffatu jedhan. Sadafa. Asli Dhimma kiyyarra asliin qofa haasa'u. Eenyu sentanii Dhimma doktora qofti irraa haasa'u qaba miitu godhadha. Sadafa. Sitti mee barf najaatiidha siin jedhe kan mucaa kaanii ammoo xumurree irra waan ta'eef dhiisisi jamar inni ol ga'een himannis. Najaat. Okay. Jara kana Isaaq dureetti Najaat. Jara kana birrii deebiftaa immoo Dubaay fidda doktor. An Dubaay hin fidu duraa jiraanu isin hin fidu birrii keessan isinii deebisa dheen hin ture. Hin fiduun Dubaay. Agamitti deebiftaa? Guyyaa hagam baatii moo torbaan immoo guyyoota moo agamitti? Ji'a 12ffaa 10 naa eeggataniin kennaaf hundaayyuu guyyaa tokko galcha. Ji'a 12ffaa guyyaa 10 baatii meeqa jechuun jara kana? Awway. Agasitti tarfaa Dubaay bana. Ayyee ji'a 2ffaa gaafa guyyaa 10tti. Homaa rakkoon qabu. Dhineeyna. Duraanuu guddama ta'ani. Ji'a 12ffaa gaafa guyyaa 10tti. 2000 eegaa fuudhu. Okay. Nama 9,000 kana jala yoo jiraatan ijoolleen doktor biiftuun walloltanii himataa turtan. Waajjira poolisii godina Baaratti, waajjira poolisii godina Jimmaatti, waajjira poolisii godina Arsii warri himataa turtan dhimmi keessan mana murtii ol'aanaa federaalaa bira ga'ee jira waan ta'eef warroonni akka ijoolleen doktor biiftu jechuudha. Isaaq dureetti fi Najaat amma baatii 12ffaa guyyaa 10tti dhimma kana obsaan akka nu eeggattan doktoriin keessa waasii isinii fudhatanii jiru. Carraa kanaan karaa keessallee na dubbisuu dandeettanii homaa rakkoon qabu guyyaa eenaa jechuu akka keessa rabbi isinii haa galchu. Wanni dhaamattan jira doktor biiftu. Doktor Asli namni biraallee fakkeenyaaf